Harka fuuni daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Niitoork kun sagantaa qophii addaati. Sagantaa qophii addaa keenya kanarraatiin egaa keessummaa kabajaa tokko isiniif qabadhee dhiyaadheera. Keessummaan kun Dr. Nuraddiin Lukkeeti. Egaa Dr. Nuraddiin Lukkee hospitaala Riiferaalaa Shaashamanneetti kan ogummaa fayyaatiin hojjetan yoo ta'u, qophii keenya kanarraatiin egaa dhibee koronaa vaayirasii jedhamu irratti hubannoo tokko hawaasaaf akka nuuf kennaniif affeerree jira jechuudha. Egaa turtiin keessan nu faana ta'u jechaa saganticha qopheessuun isin faana kan turu an Lammaa Huseen hamma xumura sagantaa keenyaatti turtiin keessan Oromiyaa Miidiyaa Niitoork wajjin haa ta'u jenna. Koronaa vaayirasii jechuun maalidha Dooktar? Mee hawaasni akka sirriitti hubatuuf. Koronaa vaayirasiin gosoota vaayirasii dhala namaa fi bineensota huban keessaa isa tokko. Koronaa vaayirasiin kun yeroo hedduu irra jireessa sirna hargansuu namaa irratti dhukkuba fida. Egaa vaayirasii jechuun maal ka jedhu yoo ilaalle wantoota hedduutu jira ka infekshinii qaamaa fidani. Isaan immoo baakteeriyaa, fangasii, pirootozoaa fi vaayirasii jennee akkasitti maqaa garaagaraa kenninaafi. Vaayirasiin kun isaan irraa adda jecha baakteeriyaa, fangasii fi pirootozoaa irraa adda. Tokkoffaa vaayirasiin kun uf danda'ee wal horuu hin danda'u. Vaayirasiin isaan irraa adda kan isaan godhu vaayirasii wal horuudhaaf seelii namaa yookiin seelii bineensota yookiin beeyladootaa barbaadaa jecha. Inni lammataa immoo vaayirasii wanti adda isa godhu uf danda'ee pirootiinii fi inerjii yookiin anniisaa garaagaraa ofii tolfachuu hin danda'u jecha. Kanaaf vaayirasii wal horuudhaaf qajeela seelii barbaadaa, seelii isaa keessatti itti wal horuu barbaada jechaadha. Kanaaf vaayirasiin waan ijaan hin mul'anne waan hedduu xiqqaa ta'edha. Inni naanoomeetiriin ibsama. Vaayirasiin hedduun naanoomeetirii 20 haga 300 ta'a. Naanoomeetirii jechuun immoo hedduu xiqqaadha jechaadha. Naanoomeetiriin kun tokko miiliyoonaffa seentimeetiriiti. Yoo ibsinuu gumaa garbuu takka bakkee miiliyoona tokkotti akka qooduuti jecha. Hagas takka xiqqaata waan ijaan mul'atu miti. Kanaaf vaayirasiin waan ijaan hin mul'anne waan xiqqaa ta'e akkasitti ibsuu dandeenya. Koronaa vaayirasiin immoo waan vaayirasoota hedduu jiran keessaa isa tokko jecha. Dhukkubni koronaa vaayirasii maal jechuudha ka jedhu. Yeroo ammaa dhukkubni koronaa vaayirasii kun addunyaarra tatamsa'aa jira. Dhukkubaaf immoo kan maqaa baasu dhaabbata fayyaa addunyaati. Dhaabbanni fayyaa addunyaa dhukkuba koronaa vaayirasiin koronaa yeroo ammaa kana fidaa jiru COVID-19 yookaan koronaa vaayirasii diiziiz 2019 maqaa jedhu kenneefii jira. Kanaaf COVID-19 jechuun dhukkuba vaayirasiin koronaa fidu kana. Dhukkubni kun immoo dhukkuba sirna hargansuu namaa hubu jechaadha. Mallattoolee dhukkuba sirna hargansuu biraa fakkaatan fida. Kanaaf dhukkuba koronaa vaayirasii haala kanaan ibsuu dandeenya. Egaa mee Dooktar keessattuu haala amma nuuf ibsuuf yaaltanii dhukkubni kun armaan dura addunyaa kanarratti mee mul'atee beekamu haarawamu? Waan kana mee akkamitti ibsitan? Egaa dhukkubni vaayirasii koronaatiin dhufu kuni addunyaa irratti amma dura mul'atee beeka. Bara 2003 irratti vaayirasiin koronaa kuni biyya Chaayinaa naannoo Guangdong jedhamu keessatti vaayirasiin koronaa kun ka'e. Yeroo san dhukkuba SARS yookaan Severe Acute Respiratory Syndrome jedhamu fidee namoota 889 akka addunyaatitti hubee ture. Namoota san keessaa immoo 774 jechuun isaan parsantii 9.4 ta'an dhukkuba kanaan du'uu danda'aniirani. Dhukkubni kun yeroo sanis addunyaarra haga ammaa ta'uu baatus haga biyyoota
27 irratti faca'ee ture. Isaan keessaa warri sirriitti hubamanii turanii Chaayinaa, Kanaadaa, Taayilaand, Singaappoorii fi Veetnaam fa'aa turan jechaadha. Egaa dhukkubni kun achii asis vaayirasiin kun achii asis bara 2012 2013 namoota 2226 ta'an qabee ture. Yeroo san dhukkuba vaayirasiin kun fide Middle East Respiratory Syndrome jedhaniini. Middle East Respiratory Syndrome wanti jedheef irra jireessaan dhukkubni kun biyyoota Arabaa kan akka Saudi Arabiyaa, Joordaanii fi Joordaan fa'aa irratti mul'ate. Dabalataanis United Kingdom yookaan biyya Ingiliziitiin mul'atee ture jecha. Achi as amma vaayirasiin koronaa kun dhukkuba COVID-19 jenne kana fidee jecha. Haa ta'uuti vaayirasii kanaan haa dhufu malee vaayirasiin kun qacceen sanyii vaayirasii Middle East Respiratory Syndrome fidee SARS fide kun jiiniin isaa haga tokko garagara jechaadha. Qacceen sanyii vaayirasii kanniini haga tokko garaagarummaa qaba akkas jecha. Dhimmi koronaa vaayirasii jedhamu kun kan nama mul'ate eessatti? Sababiin isaa maalirraa ka'ee mul'ate? Hayyee egaa dhukkubni koronaa vaayirasii yeroo ammaa mul'ate kun COVID-19 kun jalqaba biyya Chaayinaa jiddugala naannoo Hubei jedhamu magaalaa Wuhan keessatti mul'ate. Yeroo jalqaba mul'atu namoota suppermaarkeetii yookaan gabaa nyaata beeyladootaa fi bineensotaa itti gurguramu Hoanan Seafood Market jedhamurraa namoonni achi dalaganii fi achi waa fayyadaman qabamanii turani. Isaan irratti qorannoo godhameen vaayirasiin kun koronaa vaayirasiin kun argamuu danda'e jechaadha. Kanaaf dhukkubni kun dura Chaayinaa magaalaa Wuhan irraa ka'e. Qorannoo qaccee yookaan jiinii qaccee sanyii yookaan jiinii vaayirasii kanarra godhamerraa shakkiin jiru vaayirasiin kun akkuma siin jedhe beeyladoota irraa yookaan bineensota irraa gara namaatti daddarbee namarraa immoo karaa namaatti daddarbaa deema. Kanaaf vaayirasiin kun maalirraa dhufe ka jedhu guutuun mirkanaa'uu baatus qorannoon qaccee vaayirasii kanaa kan mul'isu simbira halkanii irraa gara bineensota biraatitti achi immoo foon bineensotaa yookaan beeyladoota suppermaarkeetii sanii gurguramaa turerraa gara namaatti daddarbee haala saniin namarraa gara namaatti bal'ate yeroo ammaa akka addunyaa waliin gahaa jiru jiraa jecha. Mallattoon dhukkuba kanaa maalidha? Akkamiin daddarba laata? Yeroo namni dhukkuba kanaan qabe mallattoo akkamii agarsiisa? Akkaataa inni namatti daddarbuun karaa kamiin? Akka dura irratti ibsuu yaalletti dhukkubni koronaa vaayirasii kun sirna hargansuu namaa huba. Kanaaf jalqaba mallattoon yeroo hedduu mul'atu hoowwa qaamaati. Achi nama dadhabsiisutu jira. San booda qufaa qabaata jecha. Qufaa yookiin aakee yookiin uchaalloo qabaataa namni hin qufaasisaa. Qufaan kun immoo irra jireessaan qufaa gogaa taha. Namoota tokko irratti immoo akkataa qabaachuu danda'a. Qufaan kun adaduma jabaataa deemuun namoota tokko irratti dhukkubni kun jabaatee hafuura akka isaan hanqatu gochuu harganuun isaanitti ulfaachuu danda'a. Dabalataan immoo mallattoolee biroo agarsiisuu danda'a. Bowwoo yookaan dhukkubbii mataa maashaalee keenya irratti dhukkubbiin nutti dhaga'amuu danda'a. Darbee immoo baasaan jiraachuu danda'a. Haqqeen jiraachuu danda'a. Yeroo hedduu immoo qoonqoo yookiin kokkee nama goggossuun hin jiraata. Funyaan nama ukkaamsuun hin jiraata. Furriin illee namatti baay'achuun hin jiraata jecha. Kanaaf mallattoon guddaan isaa ho'a qaamaa, qufaa fi qilleensi nama hanqachuudha. Dabalataan qoonqoon nama dhukkubuu yookaan nama goguu, funyaan nama ukkaamamuu fi furriin namatti heddummachuun illee mul'achuu danda'a. Mallattoon isaa kana jecha. Namni mallattoo kana mul'ise hundinuu dhukkuba koronaa qabaa jechuullee miti. Mallattooleen kunniin dhukkuboota garagaraatiifis ta'uu danda'u jecha. Kanaaf garuu mallattoon dhukkuba koronaa isaan kanniini dhukkuba biraatiif illee ta'uu danda'u jechuu mallattooleen kunniin. Mee namni vaayirasichaan saaxilame yookaan qabame guyyaa meeqatti mallattoon kun irratti mul'ata kan beeksisu? Egaa mallattoon amma gosa
dhibeen kun isin nu himaa jirtan. Maybe biyya keenya kana keessatti illee ni mul'ata. Garuu koronaa vaayirasiidhaan gargar kasa godhu mee koronaa vaayirasiin kun yoo nama tokko saaxile yookaan nama qabe mee guyyaa meeqatti wanti sun namarratti beekama? Egaa namni tokko nama dhukkubicha qabuun yookaan vaayirasii kana qabuuf erga saaxilamee vaayirasichi gara qaama isaa seene jiddugaleessaan guyyaa 5 haga 6 keessatti mallattoo mul'isaa jecha namni hedduun. Haa ta'uutii garuu namoonni tokko tokko qabamanii guyyaa lammaffatti mallattoo mul'isuu danda'u. Isaan tokko tokko immoo qabamanii hanga guyyaa 14tti mallattoo mul'isuu dhabuu danda'u jecha. Kanaafuu guyyaa 2 hanga guyyaa 14 turuu danda'a otoo mallattoo mul'isuuf namni tokko erga vaayirasii kanaaf saaxilame. Garuu irra jireessaan yeroo baay'ee guyyaa 5 hanga 6 keessatti mallattooleen duratti jenne sunniin mul'atanii jecha erga namni tokko vaayirasichaaf saaxilame. Egaa Dooktor ibsa baay'ee nuuf kennitanii kanumaan wal qabsiisee dhukkubni koronaa vaayirasiin kun namoota umurii sadarkaa kam keessa jiran irratti raawwata? Nama hunda qabamoo? Umurii adda baafatamoo? Keessattuu amma ta'e jedhanii gara uummata Afrikaa kana yookaan uummata gurraachaa hin qabu hubannoon jedhullee hin jira. Wanti kun halluu filatamu akkaataan dhibeen kun itti nama qabuu danda'u waan jedhu san mee sadarkaa umurii kam keessatti nama qaba? Nama hunda qabamoo? Akkasuma nama gurraachaa diimaa yookaan faranjii fi uummata Afrikaa kana waan jedhamee wantoonni haasawaman ni jiru. Egaa namoonni tokko tokko namoota kaan caalaa dhukkuba vaayirasii koronaa kanaaf yookaan COVID-19 kanaaf saaxilamoodha. Isaan keessaa immoo namoota umriin isaanii deeme, namoota umriin isaanii jaarsolii ta'an kan umriin isaanii waggaa 80 ol ta'e vaayirasii kanaan carraan hubamuu fi carraan miidhamuu isaanii ol ka'aadha. Dabalataan namoota dhukkuba biroo qaban, dhukkuba yeroo dheeraaf namarra turu, dhukkuba akka sukkaaraa, dhukkuba akka dhiibbaa dhiigaa, namoota dhukkuba onnee yeroo dheeraaf namarra turu qaban, namoota dhukkuba sirna hargansuu, ujummoolee sirna hargansuu kan yeroo dheeraaf namarra turu qaban, akkasumas namoonni kaansarii qabanii fi yaala kaansarii irra jiran, dabalataan immoo namoota sirni ittisa qaama isaanii dhukkuboota garaagaraatiin dadhaboo ta'an, fakkeenyaaf namoota dhukkuba akka HIV qaban irratti vaayirasiin kun miidhaa namoota kaan caalaa dhaqqabsiisuu danda'a jecha. Kana inni kun immoo vaayirasiin kun nama gurraacha hubaa yeroo ammaa Afrikaa keessatti bal'inaan mul'ataan jiru yaada jedhu jira. Amma vaayirasiin kun akkuma duratti jalqaba irratti ibsine vaayirasiin kun bakkeen inni irraa ka'e Chaayinaa keessa. Erga ammaa namoota hanga 100,000 fi 25,000 ta'u hubee jira. Namoota kanneen keessaa immoo parsantii 90 ol kan ta'an biyyoota 4 qofa irratti jira jecha. Parsantii 90 ol kan ta'an biyyoota Chaayinaa, Xaaliyaan, Iraanii fi Kooriyaa kibbaa irratti mul'ataa jecha baay'inaan. Kanaaf daataa kana yoo ilaaltu vaayirasiin nuuka ka'e Chaayinaa keessaa namoonni hedduun immoo kan qabaman achi ka'uu irraa kan ka'e immoo achumaa jecha. Kanaaf gara Afrikaa immoo sochii Afrikaan addunyaa biraa wajji qabdu akka addunyaa kaawwalee hedduu saffisaallee hagas hundallee jabaallee miti. Kanaaf jecha vaayirasichi gara biyyoota Afrikaa hedduu yeroodhaaf hin seenne. Ammaaf garuu biyyoota 12 keessatti vaayirasichi mul'atee jira jecha. Dabalataan nama gurraacha hin qabu kan jetteefi namni tokko barataan lammii Kaameeroo ta'e biyya Chaayinaatti barnoota isaa barataa ture iskoolaarshiippii argate vaayirasii kanaan qabamee yaalamee fayyuun isaa nama gurraacha vaayirasichi qabuudhaaf ragaadha jecha. Ragaan tokko isa kana. Kun immoo adaduma addunyaa kana waliin gahaa deemuun waan ilaallu ta'a jecha. Vaayirasiin nama gurraacha irratti nama adii caalaa garaagarummaa qabu jecha akkasitti ilaaluu dandeenya. Egaa nama gurraacha hin qabu jennaan horoo jalaa bahe jedhee tan waan ture. Egaa hubannumaa fi namoonni baay'ee waan kana kan kaasanii tole mee Dooktor keessattuu namni vaayirasichaan qabame
haala kamiin adda baafachuun danda'ama mee keessattuu namni tokko vaayirasii kanaan hubame yookaan qabame taanaan akkamiin adda baafachuun danda'ama? Akkuma jenne sanni mallattoon vaayirasiin koronaa mul'isu kun dhukkuboota hedduufis mallattoo ta'uu danda'a jenneerra jalqabarra. Kanaaf mallattoo qofaan laallee namni kun koronaa vaayirasii dhukkuba koronaa vaayirasii qaba jennee murteessuu hin dandeenye. Tokkoffaa waan kana murteessuu fi indeeks keezii wayii nu barbaachisa. Keeziin namni koronaa vaayirasii qabu wayii naannoo san jira moo hin jiru ka jedhu beekuun barbaachisaadha jecha. Kanaaf yoo namni mallattoo san mul'ise jiraate namni nama vaayirasii kana qabuuf saaxilamee mallattoo san mul'ise jiraate mallattoo ho'a qufaa hafuurri nama hanqachuu kokkeen nama goggoguu kana mul'ise jiraate nama saniif saaxilamee nama vaayirasii kanaaf qabu saaxilamee akka shakkamaa tokkootiif fudhatame nama biraa irraa adda baafamaa jecha. Erga adda baafame booda qorannootu godhamaafi jecha. Qorannoon yeroo ammaa godhamaa jiru real time PCR jedhaniini reverse transcriptase polymerase chain reaction jedhanii qaccee sanyii yookaan RNA vaayirasichaa ilaalanii jecha. RNA vaayirasichaa san adda baasanii namni irratti argame sun vaayirasicha san qajeela yoo arganii RNA yookiin qaccee sanyii isaa yoo argan mallattoo mul'isee jecha. Kanaaf namni kun koronaa vaayirasiin qabame jechuu kan dandeenyu yoo laaboraatooriidhaan akkasitti adda baafamee jecha. Keessattuu mee amma hawaasni vaayirasii kanaan yookaan dhukkuba kana ofirraa ittisuudhaaf maal gochuudha? Tattaaffii maal gochuu qaba? Akkaataan dhukkubni kun ofirraa ittifamuu danda'u maal faalaata? Egaa dhukkuba kana ofirraa ittisuuf wanni guddaan hawaasni gochuu qabu harka isaa saamunaadhaan yeroo hedduu deddeebi'ee dhiqachuudha jecha. Lammata immoo namni mallattoo uttaalloo qufaa mallattoolee arma dura jenne mul'ise sun namni qabu yoo arge nama sanirraa fageenya isaa eeggachuu qabaa jecha. Nama qufaa qaburraa, nama haxxifaturraa, nama mallattoo dhukkubichaa qabu yoo arge fageenya isaa isarraa eeguu qabaa jecha. Yoo xiqqaate meetirii 2 fi sanii ol irraa fagaachuu qaba. Deebi'ee immoo namni mallattoolee dhukkubaa qufaa kana qabu yeroo qufa'uu yeroo haxxifatu akkanatti jilba isaatiin qabee yookiin immoo sooftiidhaan waraqaadhaan yookiin maarrabiidhaan ukkaamsee akkasitti qufa'uu yookaan haxxifachuu qaba. Isa kanniin godhuu qaba jechaadha namni. Dabalataan immoo namni mallattooleen kun irratti mul'ate biyya keenyatti yeroo hin seenne jedhama vaayirasiin kun. Garuu namoonni keenya addunyaa biraa irra jiran yoo mallattoon kun isaanitti mul'ate namoota biraa irraa of eeguudhaan gara bakkee yaala argachuu danda'anii deemanii qoratamuun barbaachisaadha jechaadha. Tarkaanfilee kanneen yoo fudhanne vaayirasii irraa of eeguuf nu gargaaran jecha. Egaa kan haasawaa jirru dhimma koronaa vaayirasiitii wal qabsiiseeti. Mee yeroo ammaa kana addunyaan sadarkaa maalirra jirti dhukkuba kanaan? Odeeffannoo hanga aniifatti istiidiyoo seennu jiruun urgammaa addunyaa irratti namoonni 100,000 fi 26,000 ol ta'an vaayirasicha kanaan hubamanii jiru. Isaan keessaa immoo namoonni 68,000 ol ta'an vaayirasicharraa dandamachuu danda'aniirani. Isaan 4,600 ta'an immoo sababa vaayirasii kanaa lubbuun isaanii darbee jira. Kanaaf vaayirasichi yeroo ammaa kana ardiilee 6 jiran irratti tatamsa'ee jira. Dabalataan immoo biyyoota 120 ol irratti vaayirasichi mul'atee jira jecha. Garuu ragaa erga ammaa jiruun vaayirasiin kun gara biyya keenyaa akka hin seenne ministeerri fayyaa biyyattii fi Ethiopian Public Health Institute'tiin odeeffannoo yeroo kennaa jiruun vaayirasiin namni vaayirasichi irratti argame urgammaa biyya keessa akka hin jirre ibsaa jira jecha. Of eeggannoo maal gochuu qaba biyyi keenya akka walii galaatitti? Egaa gara Chaayinaa deemuu dhiisuun kun murannoo mootummoonni garaagaraa mootummoonni biyya garaagaraa vaayirasii kana to'achuuf qaban irratti hundaa'a.
Amma vaayirasiin kun chaayinaa qofaa miti. Xaaliyaan keessatti haalaan babal'ataa jira. Iraan keessatti akkasii. Faransaay, Ispeen keessattis babal'ataa jira jecha. Chaayinaa qofarraa dhaabuun amma irratti gatii hin qabu jecha. Biyyoota vaayirasiin itti heddummaataa jiru kanarraa haala tokko tokkoon biyyoonni murannoo qabaatanii akkasitti dhaabanii jiran. Amma fakkeenyaaf Ameerikaan har'umatan biyyoota Awurooppaa 26 irraa namni akkanatti hin dhufne jettee wannaa baaftee jirti jecha. Kanaaf murannoo biyyi tokko vaayirasicha to'achuuf qabu irratti hundaa'a jecha. Wanti travel baaniin kunni murannoo mootummaan biyya tokko vaayirasii kana to'achuuf qabu irratti hundaa'a. Kanaaf kan akkasitti ilaallee bira taruu dandeenya. Walumaa galatti wanti akka ergaatti of eeggannoo gochuu akkamitti qaban waan jedhu walumaa galatti hawaasaaf ergaa dabarsame. Egaa dhukkubni vaayirasii koronaa kun yeroo ammaa kana yaaddoo addunyaa ta'ee jira. Yaaddoo addunyaa sababni inni ta'eef sababuma dhukkuba qofa fiduuf otoo hin tahin diinagdee addunyaas haalatti miidhaaruutu jira. Walitti dhufeenya hawaasa garagaraas haalatti miidhaaruutu jira. Siyaasa biyya garagaraas haalatti miidhaaruu jira jecha. Kanaan wal qabatee haalli to'annoo vaayirasii kanaa biyyoonni garagaraa tarkaanfii garagaraa fudhataa jiru jecha. Fakkeenyaaf Xaaliyaaniin yoo fudhanne biyyattii guutuutti namni akka wal keessan sochoon fi dhaabbileen muraasni qofa akka hojii isaanii hojjetan vaayirasichi namarraa akka namatti hin daddarbineef namni mana isaa akka taa'u akka murteessitee jirti jecha. Kun vaayirasicha to'achuuf tarkaanfii guddaa biyyi sun fudhataa jirtu. Kanaaf gaafa vaayirasiin kun akka tasaa ta'ee waaqni nutti hin fidinii gara yoo biyya kanaa dhufe hawaasni keenya odeeffannoo dhugaa argachuu irratti xiyyeeffatee deemuu qaba. Odeeffannoo garagaraatiin addunyaa garagaraa irratti rakkinnoonni uumamaa jiran ammayyuu. Fakkeenyaaf yeroo tarii alkooliin mitaanool jedhamu vaayirasii koronaaf fayyisa jedhamee biyya Iraanitti dubbatame. Akkasumas akka vaayirasiidhaan hin qabamne dhoowwa alkooliin kun jedhame. Namoonni baay'een alkoolii kana fudhatanii alkoolii sanirraa summaanii namoonni haga 30 ol ta'an lubbuun isaanii darbee jira jecha. Odeeffannoo hawaasni kennallee akkasitti odeeffannoo hin taane odeeffannoo sirrii hin taane argatee waan garagaraatti deemuu hin qabu. Odeeffannoo guyya guyyaan jiru immoo hordofuu qaba. Dabalataan immoo vaayirasii kana karaan guddaan itti ofirraa ittisnuun tokko yoo wantoota garagaraa tuqne harka keenya saamunaadhaan dhiqachuudha jenneerra. Kun immoo nama vaayirasii kanaan mallattoo qufaa fi waan ho'aa kanneen mul'isurraa fageenya keenya eeguudha. Yoo qufaan immoo akka harka yookaan sooftiidhaan qabatanii qufaanii namni immoo erga qufa'ee sooftii saniif fayyadame booda immoo bakkee cufaa ta'e tokkotti bakkee namni biraa dhaqee harkaan tuttuquu hin dandeenyetti waan san gatuu qaba. Kanaaf waan kana gochuu qabaa jecha hawaasni keenya odeeffannoo guyya guyyaan jiru immoo hordofuu qaba. Karaan vaayirasii kana ittiin to'achuu danda'an tokkoyyuu odeeffannoo sirrii ta'e walii daddabarsuudhaani. Kanaaf akkasitti dhaamsa kiyya dabarsuu barbaada. Waan asitti naaf feertanii waan vaayirasii kana irratti waan tokko akka jennu naaf feertaniif galatooma. Yeroo gaarii qabaadha. Egaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Dr. Nuraddiin Lukkee hospitaala riiferaalaa Shaashamannee irraa dhimma koronaa vaayirasiitiin wal qabsisee hubannoo guddaa argataniitan jennee abdanna. Egaa maqaa daawwattoota keenyaatiin Dr. Nuraddiin ulfaadhaa galatoomaa jenna. Sagantaan keenya kanarraa isuma kana fakkaata. Saganticha qopheessuun kan isin faana ture an Lammaa Huseen ogeessa kaameraa keenya Abdii Tufaa wajji ta'uudhaani. Torban sagantaa biraatiin yookaan qophii addaatiin hamma wal ganutti turtii gaarii.